Umar Bukhari fida. Meena yeroo takka ila ko nama as keessa jiru nama jala taa'ee waa dhaggeeffatutti xiqqoo wanteedha. Amma bakka amma jiloon itti wal mormaartan kana irratti wanti jechuu barbaade maakilleen kan jedhaa jirtu jiloon dhimma kadhaa kadhate malee ka wanti itti miti. Tokkoffaan wanti jechuu barbaade kadhaamsaatti wanti dubbachuu barbaade waa'ee dhimma jilootiif ka Umar Bukhaarii sagaleen hin jedhe sana haa fidani. Wanti gartee qabatamaa yoo dhufe tokko wanti nama haasuus hin jiru ragaan adda baasa. Amma tokkoffaa wanti jechuu barbaade namni muttee nama baasuun haarayaa miti. Ila haarayaa miti kun nama kenna kanatu irra hedduun nama kennaa kun keessattuu ijoolleen kenna kun uummata kenna dabalatee barumsa hin qabnu. Maaliifuu jennaani warri jaalalaaf maalummaa jaalalaa beeku muttee kabajaa qabdi muttee arrabaan namni dha. Dhageeffadhaa isinitti baan. Mutteen isii arrabaan san kabajaa qabdi. Achiin dhalanne achiin fuunee dhalchaa jirra ila. Dhageeffadhaa. Kuni waaqaanyii guddaa miti. Mijattii yookaan wanni isii gabba'ulleen waan haarawaa miti kun isiin hin baane gartee waan addunyaa guuturra jiru kun nu biratti gartee waan guddaa ta'e ajandaa namuu mana ittiin guddifatuuf maarreef haasaa jira malee kun waan haarawaa miti. Tokkoffaa amma inni akkana dalage kunis obboleettii qaba haadha qaba isiin akkana godhantuun illee obboleettiidha. Obboleettii ofii akkana godhe ilaala. Sun rabbiin biraa waan eeggatu abbatu eeggata. Amma asuma gabaabaan jechuun barbaade Umar Bukhaarii fida. Inni viidiyoo kana irraa waraabe anamma maakirree mucaa himtee jirti. Mucaan dhalataa ijoollee hasaasaatti biyya jirtee jirti. Wanamni kana waan kana bite Umar Bukhaarii tette. Umar Bukhaarii as keessa jira eenyuun jalaayyuun ba'u ilma arsiiti. Amma intalli tun osoo lubbuu of baafte rabbi sodaadhaati. Eenyu itti gaafatamaan. Namni eenyu itti gaafatamaan fakkeenyaaf warroota waan kana fide. Namuu itti gaafatama jalaan ba'u isinii galee. Amma dubbii keessaan hin fidinaadhaan Suleeman. Umar Bukhaarii himatteemi. Ila dhaggeeffadhu himatteemi. Haa dhufu haa kaatu haa amanuu akkuma jette ilma Oromooti. Sadachi fidee amma katabbii godha juttan fixa. Ana jiloo Umar Bukhaarii akkasuma godha ka jette dhiifama na gaafadhu haadhatiyya. Lakki jennaan ammoo Oromoo abbaa fedha na jaalata abbaa fedha kabaja dhugaa dubbannee addaan galan Umar. Nama kuma furratti afoo isaanii afoo tullaa jedhe dhiifama na gaafadhu. Amiin kuntiin amiyyee isin kabaja mara hatta firoomsa. Kakanarraa achi ammootiyyuu afaan miidiyaalee beeka afaan biraallee beeka haadhatiyya. Ani waan ati jiloo akkas na godhe ani si kadhachuun si dura dhaabadhe si dura dhaabadhe hajaatiyyaaf si dura dhaabadhe sirraa milkooyi. Kakanaa achi jiloo akkas na godhe akkan Umar Bukhaarii illee dhufu Suleeman. Biqinaatu akkuma ati anaaf si dubbannu nama miidiyaatiin dubbataa waan amaneen amanaa waan amaneen aman. Akkama isin jetta yookaan mucaasan itti ergee yookaan haasawaa bidhaatu jira lamaan hedduu ka jiru ta'a. Umar Bukhaarii illee sagalee qabu. Ka isin ijoollee baalee arrabsitu. Ka isin ijoollee waan bidhaa arrabsitu. Sigalee ijoollee amma kana hin dubbannu. Biqinaatu isin keessa baateen dubbanna waan ta'eef. Niitii irraa gaafadhu jiloo dhiifama jedhe. Dubbina eela darbitee hin deemtu nama kuma ofirratti. Anta si baddale sitti hime tasi kadhadhe sitti hime nama kuma ofirratti kadhadhe jedhee amane. Waan kana tura kadhadhe. Oi, dubbii teellee argaa jirra. Dubbii irra qabina. Waan tan teellee dhugaaftaa argaa jirra. Iyya baasee kanamaa qaba. Waan iyya baasee irratti kanamaa qabu. Aboon haa laafii dubbadhu. Jiloo yoo dhiistanii dhiifuu si gaafachuu baatteellee rakkoo hin qabu. Si galee ol siin guddisu gadi siin xiqqeessu garuu dhugaateen hundi Ayyee Oromoo namni kuma shanii naa beeka. Akkam isin walitti sana kan taane naa beeka ayyee. Dubbii tanii deema. isiin dhiifama hin gaafadhe yoo dhiifama si gaafatte muut irraa baafattee dhiifama si haa gaafattu. Isiinuu mataa isiitti Inni miti attan Amiir. Attan Amiir sagalee qaba jedha sagalee olaa baasu lakki jennaan afoo inaa illee obboleessu kiyya. Wal jaalannaa wal kabanya akka nama miidiyaati. Jiloon kan jedhaa jiru waa'ee sagalee kennina. Sigaramia. Sagaleen na bira jiru yoo barbaadan isin dhageessaa ka jiloo yoo jiraatellee hin dhageettanidha malee jiloon sagalee haasa'e hin jenne. Sagalee isin natti ergite yoo barbaadan isin Akkuma sagalee kan kennutti sagalee Umar Bukhaarii haa ta'u sagalee nama biraa haa ta'u sitti ergan san sagalee isin nama biraa arrabsitu. Kaatillee keessa jirtu ka Suleeman keessa jirtu yoo dubbii baxabbaxuu taate an dubbii kun nagarii dubbannee addaan galla malee wanni dhiiraa wajjin haasaa jedhuuf Umar Bukhaarii eenyu. Amiir Umar Bukhaariitiin isa hedduu wanni jiru wanti biraa jiraachuu danda'a sun nun galchu. Obboleettii teennaa obboleessa kenna miti ree dhugaadha. Amma sii dhufee siiraree qabadhee dahee dhalchee osoo hin ta'in niitii irraa gaafadhu maaki Oromoon tumartuu si eebbifti addaan galu. Gabaabina dubbii. Abbaan gaafii irraa qabdan gaafadha abbaan gaafii irraa qabdan gaafadha. laa kalas maakii muut irraa qaqqi tuma bisa booda irra dubbii biraa eegala.
Maki mutu ragaa Bilisa jiloo bilisa ba'uu barbaadaa jechuudha. Bilisa ba'a. Nama kuma furratti jiloon akka hin godhee jiloo akka hin godhe. Mindinno osoo jaalaan dhuftee xishoo kiyya gartee akka godhe. Ana xishoo si online arge malee lafarratti nagarre. Ilaalu maa kadhattu kadhattu jedhee bareessa. Maa kadhaa rabbiin nu kadhatanii nama yoo kadhatan maal ta'a? Kadhatanii dhabuu waan jiru. Viidiyoo kana osoo hin argin dura gaafatte moo viidiyoo kana viidiyoo agartee gaafattee miira viidiyoo kana osoo viidiyoon argin dura gaafadhe. Mudhiin koo jiloo bilisa. Akkamitti dubbiin amma qabu? Jiloo koo itteesiif hinna. Jilooni ta'isaa bilisa laallee viidiyoon kadhatu kadhate. Eenyuyyuu waa kadhataa dhabullee waan jiru kadhatullee waan jiru. Namni hunduu kadhataa bula. Dhabee bakka carraan isaa dhabamee dhiise. Chaawu Cheelsii namichoon. Ka Umar Bukhari irratti sheer godha. Umar Bukhari yoo azzara jiraate. amma maaki wanti jechuu barbaade Sini kan nama Umar Bukhari. roomsa jarraan kiyya qaba. Namichoon eega makiinaa seene akka gaafa fardaa sanii miti gadhiise yaake. Wanni Umar Bukhari yoo azzara jiraate. Kootu seeni viidiyoo hin bitte jedhanii maqaa si balleessa. Yookiin atillee viidiyoo mucaa si ergee na ergisiin jechuun mala. Hayni akka jiloo beeku si bahuun mala. Achi teettee wanni maqaa si badin Oromoo irratti kootu dhugaa kee haga dandeette falmatu. Alas sheeritti walaatti ta'u walaa haa dhufu. Akkana maqaa. Salaamu alaikum. amma dhageeffadha Umar Bukhari amma dhiiroo dhageeffadha yeroo takka maakiin nama ka'e kana waraabe abbaa biraa jette ka onna baase Umar Bukhari jetteerti akkanaami kanaafuu Umar Bukhari fidaati mijattii maa ol baase jiroo sila kana dadhabe jedheemi Umar Bukhari fidaa Umar Bukhari maa ol baase akka makiinaa tanteetii kuma lama diidamii isaa sambitti akkuma dikoota san godhaa. Beektaa ani miskiinummaatti yaadda kana ajjiise misiin jira. Ta'u. Anamma waan na dhibe jiras keessa Umar Bukhari wanni waan kana bitu itti gahe sababa jiloon ijaadaa gaafatee irraa dhabe moo sababa jiloon biyyoota gaafatee Sabi Umar Bukhari bituu baatee dhufee biraa falmatee waan dhufee haa falmatu akka isaa ati si murtee gaazexaa namichoon akkam ta'e koy Viidiyoo bitaa namni. Ibrahim illee jira jarraa kennaa fi jira afbiyyanas jira ati lashedhe saafi dhiisi qoyati saafi haasofni Waan dura aduu jedhan abbaratti beellamatan san. Adda haa ta'u boraa haa ta'u abbarra beellamatan. Umar hin fida itti dawwala Umar Bukhari illee firoomsa itti dawwali deemi yookaan keessaan bilbil bilaatiin irratti dawwali waami kootu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu. Kam Ibrahim welcome. Nagaa alhamdulillah baga jiraattanii. Dura dursa xiqqoo jalqaba ajandaan naan galle ture amma immoo haa ta'u irratti hubadhe. Wanni takka gaafa dhuftu barumsuma taatee tarti. Yeroo baay'ee ammoo wanni kanaaf hin deddeebi'a. Namni kennallee ammoo of hin beeku. Dubartiin illee dhiirri illee wanni akkanaa kunniin ammoo barbaachisaa miti. Tokkoffaa ka irraa uumamne dubartii matana keessaan baane obboleettii qabna. Sadarkaa kanatti wanni agas qoosuun miidiyaa gubbaa deemuun sirrii hin turre namni waa fedhellee yoo ta'e walii obsuun barbaachisaadha. Wal gorsuun barbaachisaadha. Haa ta'uuti amma ammootu bifa kanaan akkanatti deemuun kun haalaan ulfaata. Galgalchaa deebi'ee abbaa murtee sana qabdan fuufu. Dhiifama fudhata dubbadhu. Mee jiloo yeroo takka warafaan hogeenka. Nama gatu bu'eetu nama jaartummaa bu'ee deebi'ee galchaa deebara qoleessa murtee sana qabu dhiifama siin jedhee. Ayyee maraafuu akkasii haa ta'uuti. Wanni kun amma ajandaan kun homaa akkasillee dheeressuu hin barbaachisu. Namni walitti bu'ee yoo jiraate dhiifama walii godhuudha. Nu ila asirratti wannan jakkattiin jechuu barbaadu nu ilmaan abbaa takkaati. Amma dhiyoo tana wanni adda addaa miidiyaa kanarra deemaa ture. Warra abbaa Huseen maal waan jedhamullee haasa'amaa ture. Mungkin amma wanni kana akka xiqqoo informationii la barreeffama as jala namni ibsaa jirutti waan akkasii sannii waan wal qabatu wayii fakkaata. Wanni kun akkana jira. Mamiidha waan haasa'in. Barreeffama as jalatti argee dhiifama afniyyee. Naamta illee dalagaa irra jira. Okkee.
Wanni jadi deems. Kalian terkadu dem maling baik. Umar inda wale fi dufe beitani. Aye. Umar wanni da nan jade anillee ni akka isaan jedhan kana miti waan viidiyoon gadi baaseef qabaa waantu jira har'a garuu waa wayii ijaazaa buufadhee bira ciisaa jira bor walgala naa dabarsaadha har'a dhufuu hin danda'u. La Bromsa ingkalla kuasaan kallatin ka. Wallahi qalbii miti kun hojiloon deemee haa ta'u waluumi. Jilo Jilo video wali. Jilo Dawali video wali. jilo yoo akka nama jedhee kan biraa hedduudha. Deem jilo dawaliif. Abbo abbaan barbaadan dawalaa fi sinjara qabdanii isin nama namantani. Eega jaarta jettanii jaarta ergitan. Gaafi sirraa qaba. Dawali Beemo gaafi ho'i sirraa qaba beekoo. gaafadhu. Gaafi sirraa qabu. Warreen ajandaa kana haasoftan viidiyoo biyyatti ol baasanii ol bahee isin haaroon hin baane ajandaa kana dhiiftanii yoo keessa baatan. Bahee jira bahee haa ba'u. Maali wanni ajandaa waa'ee udduruu haasoftan yoo dhiiftan. Gaafadhu ka. Maaltu isin haasofsiise? Maaltu dhimma kana keessa isin galche? Isin faantuun hin baane abbaan fedhe ol baa jira ol baasu jiran faranjiin asirra wal arraabti maaltu dhimma hudduurraa isin haasofsiise? Maaltu isin haasofsiise? Isin faantuun hin baane achiin sochoone achuma jirti isin. Abiibi gaa dhalan qullaa dhalan nu kullii kenna. Qullaa boolla galla kuloo. Wallahi isa dhugaa isin hin jedha bara. Isin faantuun hin baane aslan daabboo miyyattiin bareeddii jiru. Maaltu ajandaa kana isin haasofsiise? Dhiisaa bayaa waan kana keessa. Asin duru nama hedduu ol beeka nama hedduu tolu. Deema faranjii yoo barbaadan googilii sarchi godhaati akka addunyaa nama miliyoona alaalamu sarchi godhaa alaala. Ajandaa akkanaa dhiisaa keessaa ba'a. Hamileen wanti isii cabuuk tokko illee jiru isiin faantuun hin baane ol baatee jirti. Asiin dura kanama hedduu ilaalaa ture habiibi. Babbareeda hedduu. Kalaas rakkoo hin jiru qullaa dhalanne. Wanni kanarra nama haasoftu jiru nu kabajaa mi'aa waan kanaa beekna waan ta'eef waan kanarraa naasoo dhiisa. Ajandaa kana dhiisa bayaa keessa. Biyyattiillee ajandaan godhatinaa dhiisa. Namni obboleettii qabdan dhiisa. Waa'ee dhimma hunduurraa dhiisa. Umari wayii tulle fidina baasee miin ol baasee jira. Dhumate nagaatti. Isin faantuun hin baane haa jiraatu dhiisa. Nama wareerina dhiiroo. Waa'ee kana keessa ba'a ajandaa kana keessa. Dhumatee jira. Wallahi isa dhugaa isin jedha. Haa jiraatu kolaas. Wanti kanaaf hamileen isii cabullee hin jiru osoo awwala isii. Ammoo Suleymaan dubbii dhugaa haasa'aa jirta. Dhugaa yoo dubartii dhimmamtan warra fide osoo hin taane nama waraabee dubartii uleen gataakatee akkas godhee waraabee irratti xiyyeeffata. isa suni biyya jira seeraan inni haa qabamu kan waraabe. Isa biyyaan seeraan gaafadha. Umar Bukaarii gaafadhee naan isin ganda keenya arrabsitee naan argadhee fide. Bakka. Jara ani amma Suleymaan dubbachuu hedduu kana wanni keessa kiyya jiru waan kana warri as keessatti dhimma kanaaf wal dhabdan ho'i fi walii godha walii irra dabra dhiisa. Namgadii nuti irraa eeggattee dhiiba manaan haa jettu obbo bakka ballee isaan irra keettee obboleessa kiisha. Sanuu dhimma walii godhaadhaan. Idime dalalami abibaristeetu yuumaa kiyyadha oggaa fi dammalee moo ayimo. Kana rakkoon kee kana rakkoon kee. Waa'ee kanaa dhiisa. Namni hunduu yoo barbaadu deema profaayilii kaasa. Kaasa deema wallahi sun dhugaa isin jedhan. Namni barbaadan deema. Murtee profaayilii kun addaa yoo barbaadan. Jettee homaa hundi gara gartee isin baasuun keessan ani ajjabummaa naa kenne maalii fi idime dalalami kiyya mana arabaa keessa gubachuu irra yoom gabbaate hadha boru jedhaa gubachuu irra hataa biyya noraa lo'unkaan wallahi billahi galatooma hundi keessan. Ani daldala ittiin naa ta'a yuttiin daldaladhaa intala muttee gabbaatan jedhaa irnarraa bitanii suuqii banadhasa waggaa tokko fi gurgurtaa seera. Yaa of course. Ani ለዚህ ደንታ አለብኝ እስኒ ilbaanyi warra idimee zalaalami namni maraatu warri gootani isini ilbaanyi ምንም መታመጡም ሲጀመር እኔ ምንም አይቀንስብኝም. akkasuma jirtu akkasuma jiraan ishee Muiddin nageettaniam. isi kala jilo Bibittani beektam. oila waa takka Nuti fiidhaa dubbatu jiru. jilo waa sin jira dhagai jilo galatoomi ulfaadhu ati dhufuu keetiif dhuftee waan jiru dhugaa lafa kaa'uu keetiif ana kiyyataaf mi'a irratti dabalta galatoomi ulfaadhu ati dhuftee ani waan kana kadhachuullee kadhadhee waan kana keessa hin jiru viidiyoo kana ani hin baafne kabaye bakka nama biraati isiilleen ka viidiyoo gararra erge nama biraati jettee dhugaa ta'e kana kasii baaftee jirti ati galatoomi dhuftee nu tuffachuuyyuu dhabdee waan kana asirratti akkana jechuu keetiif galatoomi ulfaadhu siin jedha af mi'a irratti dabalita. Daqiiqaa takka achumarratti asmii osoo hin haasa'in sagaleen na bira jirullee dhugaa rabbii dubbanna sagaleen jiru takka illee hin jiru. Maa ijoollee wallaahi ladii yoomillee sagaleen isaa takka hin jiru. Sagalee ka dubbate Umarii malee sagaleen jiru takka hin jiru.
Anu gara bit bana barbaade sagalee hosi dhageessili. Sagalee wanne wal dhageessu shaaree namni dubbate Umar Bukaariiti. Sagaleen Jiloo waan takkallee as keessa jiru. Jiloon moo bootaa kanatti argamtee isin Oromoon adda dhageessanii dhuguu geejjanii ulfaatu galatoomisiin galatooma. Isinillee galatooma namni eegirta namni kun afurii kun maqaa balleessa akkasii nama miidiyaatillee afaan miidiyaati afaan biraallee beena tana dubbiin garuu namni amma dhugaa dubbii mucattii sana baasuuf nama waraabe nama hintala Oromoo irratti safuu akkanaa dalage jala deemaa yoo dhiira taatan yoo namummaa qabaattan yoo wanni kun garaa isin dhukkubse yoo wanni kun gartee obboleettiin nadhee isin dhukkubse akkasii jala deemnee bitaa mirgaan haa baafnu malee ebalu gadhiisee akkuma Suleeman jedhe namni hin raabatin hin jiru taa'amni sii sookita dhooyti eega guddan kana raaban kalee miti. Jiloo dubbite tana waasi dabara. Obboleeyyan wanni isin godhuu qabdani. Tokkoffaa namni nama ajjeese soqa malee nama saree nama nyaachisen soqa. Nama ajjeese fida. Jarri maal balleesse gad darbeesum saree nyaachifte malee bakka nama ajjeese yoo sandeettan biyya seeraan gaafadhaa ka warra asaasa sana ajjeesa. Kalaas. Umar Bukaariillee badii guddaa waan qabu natti fakkaata. Warra jirtan afoo naanila afootu illaahi isin warra ragaan ubaatanii warra ragaan ubba'u warra koomensi illee galatooma. Parsantii dhibbarraa harka 99 intala kana walitti dhufeenya qabu. Intala kadhachuu kadhatte. Kana dura kadhatte fuula sii dhaabbatte kasaare cawu. Antana waa kan. Ammoo osoo tuni gabbaatee dubbaan kadhatte osoo kadhatte yeroo konka warra kun watti shoo lagartanii gabbiinaan 0-0 dha. Kanaaf akkasitti na fudhadha. Safiyaa dammoo yeroo baay'ee afaan dhadhaa'ita yeroo baay'ee afaan kan keekuma garaa keetii kan bal'ata dhiifa bal'aa wallahi billahi rabbiidhaan ira dhageeffadhudha sababaati kadhattee isin si dhoogatte Umar Bukaarii waan kana achi dura Safiyaa ani kadhachuu achi dura laa Jiloo saatii kana dhagasitti ani sammuu obbaatee kadeetii na baandee nama kuma afurratti waa shi mudinaatu ati tuqamaadha tuqamaa of hin beeytu. Tuqaan dhugaa jirtu dubbadhaa bara waan ati kadhattee dhabdee Umar Bukaarii sirna godha hiriyaa keetii qabbaase. Miseenjaraan dhayitanii irratti kan agarsiifaaf nama ijaazaa buutan jenneen isin. Sobaa sagalee si waraabban malee. Ani jenne fidi sagalee fidi hoppaati sagalee fidi eeshi si dhageeffata. Sababa isin ijaazaa si buutidde Umar Bukaarii fidee fide. Dhugaan gara baatee deemtu qomaata zar bidaata. Fidi sagalee kan jedhu jazbaa dhugaan jirtu kanuma waan isin itti baa hoffa. Wasakaati bar wasaka dhugaa rabbi. Luqaatu hudduu udaanii fidi. Shamaa udaan feestaalaa kini gilaazii. Akkamitti dubartii gabbaasa namni irratti walii galee nama lama irratti walii galtanii gabbaastanii bar. Fokkattu. Fidi sagalee san Umar Bukaarii rakkoo akkamitti hin qabne namni dubartii takka qaama saalaa isii Oromoo duratti sababni gabbaa'eef sababa isiin yeroo kennuu diddee. Dhageeffatu sitti maaraachee maal dhugamaa bishaan keessa sagalee san fidi. Kolkol. Nadhitti gusumee torbeeru nagarte. Waan ati namummaa afaaneef sitti mujattiin osoo ati dhiirummaa qabaatte sindittumaa sagalee san fidi sitti si vaaziliinii si fidee sidha atuu beera fakkaataami. Wallahi si akkasi kadhadhee duubaa sidha vaaziliinii si miree. Sagalee san fidi qomaata. Hibdaa manii. Jiloo kana dhiisi. Osoo dhiirummaa qabaatte sitti dhiisiin jedha. Qomaata. Shamaa akka inni jiru abboo kana. Fuula kee kan zaana ugaan jalaatanii hafa keessee maal abbaa keetti jiloo waa jedha. Sii bakka kadha jechaa jiru. Kana Sii bakka kadha jechaa jiru. Kuttuu teessi sala. Dhiira. Kuttuu tee gurraatti sitti qooba. Wasaka dhugaa rabbi ati wasaka. Jiloo jilitti gahee wajjisa. Jiloo atillee dhugaatee baatte. Jiloo atillee dhugaatee baatte. Maan baay'ee nuti bakka dhugaa jiru bakka anu argine barama bakka rakkoon jiru argine hubanne jiloollee wanni bakka jilitti jila laalaati gaafatu dhageeffadhu jiloo dhagaye sibichaa miti namni hundiin kadhata mucattii tan namni martuu namni nama kadhata haatiidha. Ani sama kina keessatti si salu bida yoo barbaade bida mata Allah garuu akka ammasin haasoftan kanatti haasa'uu irraan barbaadu miidiyaa kanarraan jazbaa keessaatiif kadhatee sadarkaa naannoo Oromoo kanaaf si tolcha wallahi Abbo Jiloo dhiisi Jiloo. si mataa keessa Jiloo adaraa dhiisi billahi Jiloo. Obboota dhawaan bada Jiloo. waan jedhamu Jiloo.
Jilo. Waa saka taatee waa'ee Bishaan mee booyyaati ni immoo. Shamala kubara kampo na tikala. Aboo jilo ati nama guddaadha baraati maal akkamitti nama akkamitti maal inni tokko aboo jilo. akkamitti Ayeni namni jilo viidiyoo after this ayeni. Saafi nurraa dhiisi amma jiloo dhiisi. Jiloo kala dhugaa kee baaftee hawaasatti himachuu barbaadamu ati nama tokkotti himachuu barbaadda. Oromon dibam. Akkami akkana haasoftan? Maal jechuudha? Jilo kala